Ati nama namni immoo qaamaan sammuudhaan hariiroo hawaasummaan guddachuu qaba. Anoo sanan baradhee akkamittiin kana hojjedha? Sammuun koo waan kana amanee fudhachuu hin danda'u. Namoonni ollaa koo, hiriyoonni koo maal naan jedhu? Maatiin koo iddoo akkasitti miti kan isaan na eegan. Ulfina koo ofirratti eeggachuun qaba. Yeroo dabartuuf jedhee hojii fokkisaa akkasii hojjechuu hin qabu. Ani akkasiin akkas naan jedhu natti horiyani, na jibbani. Hiriyoonni koos na jibban. Yoon kisaare hoo, yoon jibbame hoo, yoon du'e hoo. Lakki ulfina kun ofirratti eeggadha malee. Na dhageessa qalbii kees naaf ergista. Ila ulfinni kee boolla asiin. Maaliif akka awwaala dibamaa utuu keessi kee dheebotuu, utuu keessi kee gubatuu duubaan of dhidhiibda? Hojjedhu, hojiitu si jijjiira. Waan sammuun kee itti amane, addunyaa sammuu kee keessaa isa ba'uuf dhikkifatu, karaa fokkisaas ta'u bareedaa, ollaaf maatii kee miti, ofii kee murteessiitti seeni. Nama gammachiisuu gonkumaa hin dandeessu beeki. Hangam of eeggattee guutuu ta'uu hin dandeessu. Namni irrina waan siin jedhu hin dhabu. Digirii kee, dibbirii kee, gilgilii kee mukatti fannisi. Daandii milkaa'ina keef murteeffattee irra deemuu ammuma eegali. Fiigi ariifadhu, balalii, kufii gangaladhu, daaraa keessas foqoqi, awwaara keessas dhagaas baadhu, dafqi, xuriin si haa ajjeesu. Hiriyaa si kabaju utuu hin qabaatiin ulfina koo, ulfina koo, ulfina koo hin jedhin. Ulfinni kee qilee asiin yoo feete affeel hin nyaadhu. Ollaa fi firri dibbee rukutee sitti haa caraanu. Ati inaaftotaaf qeeqxota duubatti dhiisii galma kee qofa suksukurraa ija kee hin buqqifatin. Ati inaaftotaa fi qeeqxota kee duubatti dhiisii galma kee qofa bira ga'uuf sussuki. Galma keerras ija kee hin buqqifatin. Boru gaafa si darbu, boru gaafa dhugaan kee baramu, boru gaafa yaada kee hojiitti jijjiirte, boru gaafa milkaa'inni kee toora qabatee dhufu, situ abbaa mo'ichaati. Ulfinni kee toora galee dhufa. Maqaa keetu akka alaabaa biyyattii boru faarfama. Utuu hin hojjetin, hin milkaa'in salphina malee ulfinni hin jiru. Kanaaf eenyummaa kee hojjechuun yaada kee milkaa'inatti jijjiiruuf ba'aa kee orguu fi of ta'ii jiraadhu. Of ta'ii.